ashama akkam jirtu nagaadha ammas kunoo deebi'ee fe asirratti waa tokko barreessaa ture duratti maybe yoo video isa darbe yoo dubbistanii taatanii waan asirratti barreeffame kun hin haqne ittuma deebi'e maal jedhaa abbaan fedhe haa bokkisu malee ani biyya koo diinaaf hin kennu. Kun kan agarsiisu qubee kanaan akka feenetti goone barreessuu ni dandeenya. Kuni mallattoo ofii taasisu mallattoo keenya godhuu ni dandeenya. Akka nuuf ta'u nu goone itti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Kuni yoo fedhii qabaanne baranne eega baranne booddee jaalachuu dandeenya. Otoo hin baratin, otoo ilaalin, otoo iyyaalin waa tokko hin ta'u jennee jibbuu ofirra mancaasuun dogoggora guddaadha. Yeroo baay'ee asirratti wal lolla. Haa ta'u ani akka Oromoo tokkotitti afaan Oromoo qubee isaa kan ta'e qabaachuu qaba jedhee tan yaada akka nama tokkotitti. Kuni yaada kooti. Akka yaada kootitti afaan koo afaan Oromoo, afaan saba Oromoo qubee isaa kan ta'e akkuma afaan isaa, akkuma aadaa isaa, akkuma sirna gadaa isaa qubee isaallee qabaachuu qaba kan jedhu irratti hundaa'eetanii kan kana godhuudhaaf. Gara ijoollee ture yeroo sana imagine waggaa 13 fi 14 hedduu ture yeroo sana kan inni jalqabe yaada kana jalqabe. Baay'ee nama ajaa'iba miti. Garuu ana jaalala sanatu hanga xumuree hojiirra oolchuudhaaf yaaluu irra jiru kanatti kan nagahee jaalala afaan kootii qabu qofa. Qarshis miti, jireenya gaaris miti. Hin qabus, qarshis hin qabu, jireenya gaarii sanas hin qabu. Ani hiyyoomtu akkuma saba bal'aa Oromoo bal'inaan kan jiru miliyoona xinnoon jiru kan kumaatamaan lakkaa'an kan saba keenyarraa hatanii jiraatan jiru kan immoo ofii isaaniittis hojjetanii horatanis jiru magaalota keessa kan jiran warri baadiyyaa keessa jiran hundumti isaaniitu hiyyoomtuudha jechuu ni dandeenya. Warri horii qaban baay'ee jiran jiru garuu hangam ta'uu danda'a. Yaa ta'u garuu namni afaan isaa qabu arjoodha. Arjoomadha. Namni afaan isaatiin arjoome jaalalaan arjooma. Kana jaalala afaan keetii qabaadhu, jaalala saba keetii qabda. Jaalala biyya keetii qabda. Jaalala saba keetii qabda. Jaalala biyya keetii qabda. That is the unique identification of one people. The language. Kanaafuu afaan keenya tiksuu nu barbaachisa. Yoo afaan keenya tiksine aadaa keenya, eenyummaa keenya, sabummaa keenya tiksaa jira jechuudha. Yoo afaan keenya akka badu goone nutis wajjin banna jechuudha. Just simple. Afaan saba tokkoo yoo bade jechuun wajjin badaa jira jechuudha. Imagine warra Red Indian jiru laata. Meeqatu hafan laata. Jarri hafan sun afaan isaanii haasa'u ammallee probably not. Akkas akkan taane yoo barbaanne nuti afaan keenya tiksuu nu barbaachisa. Haqni kee haqni kee kan keeti.
keetuma kan keetuma kan keetuma haqni kee kan keetuma haqa kee namaaf hin kennin haqa namaan barbaadin haqni kee kan keetuma haqni kee jechuun qarshii haa ta'u horii haa ta'u horii yoo jedhu horii kan horii horsiisnu jechuudha qarshii otoo ta'e biyya keenyatti horii yoo jennu yeroo tokko tokko qarshii ibsuu barbaanneeti garuu gara biraatiin horii jechuun qarshii ta'uu danda'a horii horuu horsinu otoo ta'u gara biraatiin immoo qarshii kan qabnu jechuu ni danda'a gara lamatti akkaataa fi bakkee itti jiru sana addaan baasnee beekuu nu barbaachisa jechuudha. Amma gara Arsii yoo dhaqne horii yoo jennu qarshii jechuu ni malla jechuudha. Garuu waan irratti haasawaa jiru sana wajjin wal qabateeti. Ebeluun horii baay'ee qaba yoo jennu maal irratti haasawuudhaaf deemna? Horii horsiisuuf moo horii kan horii qaba lafa bitachuudhaaf deema moo yoo lafa bitachuu waa tokko bitachuu gabaa dhaquu barbaade horii qaba qaba jechuudha yookaan horii hoofatee deema jechuudha. Ani Oromoo tokko ani Oromoo tokko kan dhaladhe Oromiyaa keessatti keessattidha. Ani Oromoo tokko kan dhaladhe Oromiyaa keessattidha. Eega namni tokko biyya Oromiyaa keessatti yoo dhalate Oromoo ofiin jedha. Yoo sanyii biraallee ta'e garuu Oromiyaa keessatti yoo dhalate akka mirgaatitti maqaa biyya sanaa qaba jechuudha. Oromoodha namni sun. Garuu akka sanyiititti immoo Oromoon jira. Oromoon biyya isaa ta Oromiyaa jedhuun qaba. Kanaafuu Oromoonii fi Oromiyaan saba tokko maqaan Oromiyaa suni maqaa Oromoorraa dhufe. Saba Oromoorraa dhufe sanyii Oromoorraa dhufe jechuudha. Kanaaf lamaanuu walitti dhiyaatan baay'ee walitti dhiyaatan jechuudha. Biyyi keenya kan argamtu
kan argamtu Afrikaa gaanfa Afrikaa keessatti gaanfa Afrikaa gaanfa Afrikaa Afrikaa keessatti biyyi keenya kan argamtu gaanfa Afrikaa keessatti hidi eega akkuma laaltan qubeen kun cimeenya hin qabu afaan keenya akka feene goone itti barreessuu ni dandeenya afaan keenya akka feene goone itti barreessuu dandeenya barsiisuus ta'e barachuutis salphaadha ana yeroon barreessu naaf hin bareedu garuu namoonni harka bareedaa qaban sirriitti barreessuu danda'u qubee teknooloojii godhuunis ni danda'ama garuu akkuma jedhe ani horiin qabu gatii horiin qabneef waan sana irratti yaaluu humna qabu garuu yoo qubee kana ofitti qabne kan keenya ta'u yoo akka nuuf ta'u yoo barbaanne teknooloojiin itti uumamuu ni danda'a jechuudha taa'ee kompiitarratti fayyadamuu danda'a akkuma warra kan chaayinaallee akkuma warra hindiillee warra arabaallee hundumtuu kan isaanii kompiitarratti galfatanii sooftuweerii itti ijaaranii kompiitaraaf akka ta'u godhuu ni danda'ama garuu hundumtuu horii irratti hundaa'eeti achirraa fudhatama argachuu qaba sababaadhaaf hunduratti jechuudha kanan jechuu barbaadu fudhatama akka argatu godhuudhaaf jalqabaan sabni barachuu yaaluu qaba eegasanii wal dorgommiin godhamuu danda'a kan qubeewwan biroo wajjin kamtu caala isa kamtu bareeda isa kamtu afaaniif keenyaaf ta'a lamatu jira amanti kan Sheek Barri Sapholoo fi kan amma kana lamaan namni kan biraa isa barate namni kan biraa kana barate lamaanuu dorgommiidhaaf dhiyaate dorgommii sanarratti yoo kun moo'ate afaan keenyaaf ta'a yeroo sana teknooloojiin itti bitamuu ni danda'ama jechuu barbaadetan kun hunduu yoo isin barattanii jaalala keessan agarsiistan wal dorgommii sanarratti mormachuudhaaf yoo yaaltan qofa waan biraa jechuun barbaadu namni afaan isaa jaallatu saba isaa jaallata aadaa isaa jaallata ofis jaallata jechuudha akka maaliif namni tokko afaan isaa sirreessuudhaaf afaan isaatiif qubee kan barbaadu gatii afaan isaa jaallatu qofa sana ta'uu baannaan waan sammuu isaa itti dhiphisuuf qabu miti eeyyee kanuma jedhaarra boru yookaan hiftaan yookaan torbee tokko keessatti walitti deebinee waa'ee kanarratti ammas itti haasofna yoo barbaadan viidiyoo korratti ol baatanii YouTube irratti yaada keessan naa kennuu dandeessu waan barbaadan waan isin barbaada akka feetanitti barreesse viidiyoodhaan isiniif erguu danda'a kanaafuu irra katina yoo dandeessan naatti himaa nagaafadhaa share godhaa hiriyoota keessanii wajjin akka baratan gargaara galatooma